إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان نبينا وحبيبنا وقدوتنا وسيدنا محمدا بن عبد الله النبي الامي صلى الله عليه وسلم ما تعاقبت الليالي والايام، وعلى اله واصحابه الكرام. اما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واستعدوا للقدوم عليه والوقوف بين يديه، واعلموا ان اجسادكم على النار لا تقوى، واعلموا انكم يوم الحشر مجموعون وبين يدي الله موقوفون، وعن كل كبيره وصغيره مسؤولون. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ألا يا طويل السهو أصبحت ساهيا، وأصبحت مغترا، وأصبحت لاهيا. أفي كل يوم نحن نلقى جنازة، وفي كل يوم نحن نسمع ناعيا. أيا أيها الباني لغير بلاغه، ألا لخراب الدهر أصبحت بانيا، ألا لزوال العمر أصبحت جامعا، وأصبحت مغتالا، وأصبحت مختالا فخورا مباهيا. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, rabbii keessan sodaadhaa. Fundura rabbii keessanii deemuu jirtanii, keessummummaa isa dura dhaabatuu heddan. Qullaa dhalattan, akka garaa haadha keessanii baatanii fundura rabbii dhaabatuu heddanii qophaayaa. Gaafa fundura rabbii qaamni keessan, jismiin keessan ibidda jahannamin dandahuu, ibidda duniyaatuun dandahanii, har'a dalagaa gaarii dalaguun waan san jalaa bahuuf yaalii godhaa. Gaafatamuu heddan fundura rabbii keessanii dhaabattanii, xiqqoo dalaydaniif guddoo dalaydanillee, maalirra ooltanii maalirra bultaniin gaafini nafu. Guyyaa qiyaamaa kitaabnin kaayamaa, warri har'a itti iyyanii dhageettii didan waan kitaaba san keessa jirurraa sodaatan jedha. Maal kitaabni akkanaa? Kitaabni waan xiqqoo guddoo an dalagellee lakkaahee na dura kaahu malee nafni maali? Waan dalagan gaafa san achirrattin arganii, rabbi nama tokkolleen zallamu jedha qur'aana isaatiin. ألا يا طويل السهو أصبحت ساهيا. Yaa nama daguu guddatu, yaa nama ufin beyne, yaa nama ufin yaadanne, ati ganamallee galgalallee namuma dagamaadha, namuma uf wallaalaa. Waa sobamte, nagayaan bultee nagayaan ooluun, argattee nyaattee dhuuydee uffattee mana keessa galtee ba'uun waa si sobe, waa shaagalamte. أفي كل يوم نحن نلقى جنازة. Kaleellee, har'allee, borullee akka gaafa uf beyneetirraa janaaza awwaalla dhiinee mana isaatiin geenna. وفي كل يوم نحن نسمع ناعيا. Gaafa maraa, kaleellee, har'allee, borullee balbala boottu nama boo'u dhagahaa jirra. Qaata nama awwaalla, guyyaan tokko naasillee awwaaluu waan hin hafne. Gaaf tokko namaa boonna gaafa mara, gaaf tokko immoo teennan dhiiti namannuu booyan waan hin hafne uf hin dagatin. Yaa nama duniyaa jaaru, ka bitarraa mirgarraa walitti qabu, ka ufii walitti isaan qabamne, ka waan yaadin gayanne, ati wanni ijaaraa jirtu waan si duuban diigu jira, waan ati ijaartu diigaa jirta. Umriin kee asirraa deema, maal irratti boonta? Maal irratti uf dhaabda? Maal irratti uf jajja? Biyye biyyee gubbaa deema, qabrii keessa galuu waan hin hafne, badii uf hin dagatin, asirraa deemsaa kaane. عباد الله، لولا رحمة الله لما عشنا. Obboleeyyan kiyya, wanni irra irraa haasofnu rahmata irraayi. Osoo rahmanni rabbii kennan jiraanne silaa jiruun hin jirtu. Osoo rabbi rahmata nuun godhini. Silaa badii teennan duniyaa tanarraa injifatamna, silaa badii teennan duniyaa tanarraa halaakamna. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا، warri aayata kiyyatti amanan mu'mintoonni yoo sitti dhufan akki jettuun: salaamni isinirra haa jiraatu jedhiin. كتب ربكم على نفسه الرحمة، galmeesse dirqama kaa'e Rabbi ufirratti rahmata. أنه من عمل منكم سوءا بجهالة، namni wallaalee badii tokko dalagee eegasii tawbaa deebi'ee dalagaa san balleesse daballe tolche, anin araaramaa rahmata godha jechuu itti himi jedhaan. Rabbi araaramaadha, rahmata qaba, rahmata khalqii isaatii qaba, ilma namaatii rahmata godha, jinnillee rahmata godha, waan duniyaa tana keessatti uumame ka anaa ati beeynuun beeynillee rahmata godha. رحيم بعباده يمهل العاصي ويمهل. Rabbiin kenna rahmat qabeessa, osoo namni halkanii fi guyyaa ija namaa dahatee ija isaa dihatuu hin dandeenye ma'asiyaa dalagu rahmata godhee fi achirraa kaasa. أمرنا في كل ركعة أن نذكره بهذه الصفة العظيمة. Nu ajaje Rabbiin adada salaata salaannun waajiballee sunnaallee qur'aana isaa qaraanee الرحمن الرحيم، Rabbii rahmat qabeessa, Rabbii rahmanni isaa nama jabaallee nama badaallee dhaqqabu jechuun isa wassafna. Rahmaan jechuun بالعباد كلهم حتى من كفر، nama rahmata godhu gabroota isaa kulli gaaya nama isa waakkate, ka isa dide, ka isarraa garagale, Rabbi rahmata godhaaf, beellama kennaaf. Badaa as deebi'anii, badaa tawbaa godhanii, badaa badii isaaniitirraa dammaqanii jechuuf. أعطاهم من الدنيا ما لذ وطاب، duniyaa bareeda, waan gaarii, waan mi'aayaa. Ilma yoo laalte, duniyaa isaa yoo laalte, qaama isaa yoo laalte, fayyaa kenneefi, qilleensa isaanii ol oofee gad oofee, ilmaan kenneefi, nagaya isaan baase. Osoo isaan kufrii qaban, osoo isaan isarraa garagalan, osoo isaan isa waakkatan, osoo gariin ammoo mu'mina osoo jedhu munaafiqummaan dalagu. وهم يجعلون معه شريكا بل شركاء، osoo isaan Rabbi waliin nama waa dalage jira, kana uume jira, kana kennu jira jedhan, osoo isaan argama isaa Rabbin jiru jechuu waakkatan. ومع ذلك انظروا إلى ما هم فيه من النعم. Kana waliin osoo inni kafaruu, osoo inni isa waakkatu, nicmaa Rabbiin kenna isaanii kenne ilaalaa. Rubbamaa kana makaanii caaluu dandahaayyuu kennaan Rabbi isaanii kenne. Isan Rahmaan namatti hin jaryaru, namatti hin ariifatu. قال سبحانه: ورحمتي وسعت كل شيء. Rahmanni kiyya waan mararra bal'aa maraa walgeetti, hanqinnan qabdu rahmanni kiyya jedha. Kanaaf nama isatti kafarillee rahmata godha. مع أنه سبحانه لا يحبهم وغير راض عنهم. Silaa jaran jaalatu, daragaa jarallee jalan jararraan jaalatu, in abaariyyu, in jibbeeyyu, in ciimbeeyyu. وفي الآخرة إذا ماتوا على كفرهم فالنار مصيرهم. Yoo arra akka kafaran kanaan itti fufanii ka du'an taate, bootan isaan galan ibiddaayyu. San waliin Rabbiin kenna rahmaanii waan ta'eef bal'inna rahmata isaatirraa nyaatanii dhuganii nagayaan jiraatan. أما الرحيم فإنها خاصة بالمؤمنين. Jechi rahiim jedhu hallanyaa mu'mintootaati. Nama isa beeku, ka isa sujuuda godhu, ka isaa rukuu'a godhu, warra rahmataati, warra khushuucaati, warra rahmata Rabbiititti kaleenna qaban, rahmata jaalalaa, rahmata dhiyeennaa, rahmata ufitti qabu, rahmata karaa bareedumaa karaa filannootirra kaayuu. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. Malaa'ikaan Rabbii wayta Rabbiin kadhatan mu'mintoota: yaa Rabbii keenna, ati bal'attee jirta waan maraayyuu, rahmataan bal'atte, beekumsaan bal'atte. فاغفر للذين تابوا، tawbaa deebi'i, warra tawbaa deebi'e irraa tawbaa isaanii qeebali, warra karaa kee hordofe. وقهم عذاب الجحيم. Yaa Rabbii kiyya, isaan tiisi qixaatii jahiim jedhani malaa'ikaan kadhatan. وكان بالمؤمنين رحيما. Rabbiin kenna mu'mintootatti rahmata qaba, guyyaa qiyaamaa fuula ufii argisiise jannata galchuuyyaa. ولما خلق الله الخلق كتب في كتاب عنده. Rabbiin kenna gaafa uumaa uume kitaaba wahii ka isa bira jiru فوق العرش arshii olitti barreesse. حديث أبا هريرة ka Sahih Bukhari Muslim keessa jiru. لما قضى الله الخلق كتب كتابا عنده. Rabbi gaafa uumaa uume in barreesse jedha kitaaba isa bira jiru arshii olitti: إن رحمتي، rahmanni kiyya، غلبت أو سبقت رحمة غضبي. Rahmanni kiyya in injifatti yookaa dura buuti dallansuu kiyyarraa. Jecha jedhu barreesse. Fama arhama Allaha kayfa law ghadabuhu yasbiqu rahmatah. Ee Rabbiin keenna ima rahmata qaba. Osoo dandayu, osoo harkaa qabu, osoo waan fedheen nama balleessuu dandayu, rahmanni isaa dallansuu isaa bira tare. Anaa silaa faan ka nama wama goona waa namaa godhuu waa nama godhuu hin dandeenne, dallansuu keennatu rahmata keenna injifata. Ka Rabbii keennaa osoo dandeettii qabu, osoo bakkaan gahuu dandayu, rahmanni isaa injifatti. Walaw yu'aakhidhu Allahu an-naasa maa kasab maa tarak maa kas mimmaa bimaa kasabuu maa taraka alaa dhahrihaa min daabbah. Rabbi osoo ka qabu ta'e, ilma namaa maraayyu waan inni dalageen silaa duyda duniyaa tana irratti wanni socho'aa homaan argamanii haga guyyaa beellamaatitti achi qabeef malee je'a. Walaw yu'aakhidhu Allahu bimaa bidhulmihim maa taraka alayhaa min daabbah. Osoo akka inni dalageen ka qabu taate, silaa duniyaa tana gubbaa homaan deeman, aga beellamaatitti deeman. Beellama asin hiine ka achin hiine ka gaafa dhufe isaanuma qabatu jaa. Qaala sallallahu alayhi wasallam: ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz. Rabbiin keenna gaafa uumu rahmata humna 100 uume je'an. Uf biratti 99 qabate, dachii keessa humna takkittii rahmata buuse jedhan. Famin dhalika aljuz'i yataraahamu alkhalq. Tokkittii Rabbi gabbuuse saniin wanni Rabbi uume muluun rahmata walii gooti jedhan. Aga gaayaa fardi kottee isii ilmarraa ol qabdu ilmoo isii irra ijjadhen miidha jechuun yaa. Inna lillahi mi'ata rahmatin anzala minhaa rahmatan waahidatan bayna aljinni wal insi wal bahaa'imi wal hawaam. Rabbiin keenna rahmata 100 qaba jedhan. Ammallee Sahih Muslim keessatti, isii takkittiin iddoo namaa, iddoo jinnii, iddoo horii, iddoo raammoo adda addaatitti buuse jedhan. Fabihaa yatacaaxafuun, isiin garaa walii laafan. وبها يتراحمون، isiin rahmata walii godhan. وبها تعطف الوحش على ولدها، sanumaan bineensi mukaallee ilma isaatii rahmata godha jedhan. وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. 99 ol kaa'e, isiin gabroota isaa jannata keessatti guyyaa qiyaamaa rahmata godhaaf jedhan. قدم على النبي صلى الله عليه وسلم سبي، فإذا امرأة من السبي. Gaafa tokko boojii wahii rasuula irra gale. Boojuu san keessa intala wayiitu je'an. Intalti tuni olii gadi fiidi, gamanallee gamanallee fiidi. إذا وجدت صبيا في السبي أخذته فألصقته ببطنها وأرضعته. Yoo ilma daa'ima xiqqaa argite, boojuu kana keessa garatti uf maxxansitee hoosiftiyaa. Rasuulli ilaalaniit: أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ Yaadduu intalti tun amma ilma ufii ibiddattiin darbiti jettanii yaaddanii, kaan baatuu ufitti qabdee hoosiftii jedhaniin. قلنا لا، lakkin darbitu. Yoo ka darbuu hin dandeenye taate, yoo dirqamni itti dhufe malee darbuu hin dandeettuu jedhaniin. قال: الله أرحم بعباده من هذه بولدها. Rabbitu rahmata qaba gabroota isaatitti aga intalti tun ilma ufiititti rahmata qabduu olitti jedhaniin. رواه مسلم. ورحمة الله عز وجل تؤم حتى الجمادات، كل الجمادات الله يرحمها. رحمن ربي waan maraa wal gaya, waan hin dubbanne bahiimallee dhaqqaba, horillee dhaqqaba. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بينما كلب يطيف بركية. Gaaf tokko saree wahii osoo naanna'u jedhan, eela wahiirra beelli dheebun ajjeesuu arge, dheebun ajjeesuu ka'e. إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل. Intalti wahii, intalti baalageen balagee ijoollee Israa'il keessaa taate argiteet, kophee ofirraa baaftee, afaaniin bi'irii keessaa qabattee, oliin baatee obaafte. Eegasii saree san obaaftee, Rabbi rahmata isii godhe, isii araaramee jannata isii kenne je'an. قالوا: يا رسول الله، ألنا أجر؟ Nu mindaa argannaa waan horii obaafne, waan afaan hin beyne keessatti jennaan: في كل كبد رطب، في كل كبد رطبة أجر. Kulli waan tiruun isaa jiidhu keessatti sawaaba argattanii, yoo rahmata gootaniif, yoo obaaftan, yoo nyaachiftan, yoo akka maleen godhin jedhaniin. Kun rahmatarraayi. قال: وقال صلى الله عليه وسلم: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت. Adabamtee jedhan. Rabbi rahmata qabaaturra intalti wahii as dura sababa adurreetiin adurree hiitee aga adurreen duututti sababa isiitiin cadaaba seente jedhan. لا هي أطعمتها ولا سقتها. Intalti tun adurree tana nyaachifne. Hin obaafnellee akka gaafa hiitee gadhiiftee irraa immoo lafarra deemtee hantuuta kaanillee akka nyaattu hin goone. Rabbiin kennamaa rahmata dhabdi jechuu isiitirraa azaaba isii galche jedhan intala san. ولذلك نجد بعض الناس الرائعين الرحماء. Kanaaf namni bareenni, namni gaariin nyaata isarraa hafe, nyaata nyaatee lafatti hafe lafatti hin darbu yookaan kosirratti hin darbu, horii kenna. Adurree kan ganda keessa deemtuu kenna, saree kararra deemtuu kenna, sadaqaa itti argata. Yoo inni dheebote no baasa, yoo inni beelahee nyaachisa, hidhaa ka oolee bulu achirraa hiikeen rahmata godhaaf. Namni horii hidhee ka achitti hin toohanne, ka waan nyaatu hin kennineef, ka bishaan isaan dhiyeessine, rahmanni onnee isaa keessaa fuudhamu argisiisa. عباد الله، ولقد رحمنا الله بالقرآن، هذا القرآن العظيم. رب كن رحمة إساترا قرآن بريدا، قرآن وان تري دبتو، كوان كيس جر دبتو، كوان فندرت اتديم دبتو، اتم بلمات دنيا كملكين كن كسارا كن اللي إسات دلقو في دلقو أبو كيس جر كننو كن. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة. Buufne sirratti kitaaba jedhaan addaan baasaa dhugaa dharaa, ka waan mara addaan fufuudhu, kitaaba qajeellumaa, kitaaba rahmataa, kitaaba gammachuu nama isatti amanee isinii kennine je'a. Ammallee nabiyyii kenna Nabi Muhammadiin Rabbiin kenna rahmata nuu godhe. Mataan isaanii, ergamummaan isaaniitu rahmata kenna. Osoo isaan hin ergamini, osoo Qur'aanni nutti hin buufamini, yoona dukkana akkamii keessa jirra nu? Nama akkamii? In salaanna, in soomna, dhakaa itti dhufnee sujuuda goona, muka itti dhufnee sujuuda goona. Silaa Rabbii fi namaayyuu addaan beekuu hin dandeenyu sababa isaaniiti. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Nusin ergine jedhaan nabiyyii isaatiin rahmata caalamaatii malee. Ergaan isaanii rahmata keessatti gabaabsame, achitti hassarame. Ati rahmatuma caalamaat. Warri sitti amane sittuu amane jannata siin argata, cadaaba jalaa ba'ee. Warri sitti amanuu dhabellee duniyaa tanarratti karkarroo jaldeessatti hin deebifnu, dachiin gadiin hin cintu. Ati rahmata caalamaati jedhaan ilma namaa kulliif nabiyyiin kenna rahmata. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. والله سنت dhufe jedha nabiyyiin nafsee teessan irraa ta'e, ka ilmi namaa dhale, ka innillee nama dhalu, ka nyaatu, ka dhugu, ka gabayaa keessa deemee haajaa isaa bayatu. عزيز عليه ما عنتم. Beela'uun, dheebatuun, warra cadaabaa ta'uun ka isa irratti ulfaatu, ka isinitti futunaa ta'e yookaa doyna cadaabatti isin hin kennine. بالمؤمنين رءوف رحيم. Nabiyyii mu'mintootatti akkaan rahmata qabu, ka garaa laafuuf. ولو فبما رحمة من الله لنت لهم. Sababa rahmata Rabbi sii kenneef ummataa laafte jedhaan. ولو كنت فظا غليظ القلب. Nama goggogaa onneen isaa goydu osoo taate، لانفضوا من حولك. Silaa moggaateetii baqatan, sirraa dhoohan, garaa garana sirraa badan je'an. تراحموا يا عباد الله. Gabrottan Rabbii, rahmata walii godha. Iddoo keessanitti rahmata walii godha, rahmanni Rabbii iddoo teessanitti buuti. Rahmata walii godha. Namni rahmata namaa godhu Rabbitti kalaaya. Lubbuu teessan aadaa godhadhaa rahmata irratti walii laafaa. Afaan walitti hin jabaatinaa, garaa walitti hin jabaatinaa, wal ceesisaa, wal dabarsaa. أيها الأبناء ارحموا آباءكم، ارحموا أمهاتكم. Yaa nama haadha qabu, yaa nama abbaa qabu, abbaa keetii rahmata godhi, haadha teetii rahmata godhi, jara dhaqqabadhu. Osoo gaafa jaranna jalaa du'e silaa in gargaaraa, silaa abbaa kiyya bira dhaabadha, ganamaa galgala dubbisa jechuun hagan dhufne. Haga jarri dhufan, haga jarri jiran, osoo sitti hin boo'in, osoo sitti hin warwaatin, ganamatti galgalatti, yoo si biraa deeman du'aayin hin dagatin. Rahmata jaraa godhi. Wayta ufii kadhatte jaraa kadhadhu. Yoo jiraatanii waliin jiraatan, haadha abbaa keetirra waan biraan dabarsin. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فيا ايها الناس، ان الشقي الذي لا يرحم. الشقي من نزعت الرحمة من قلبه ولا يرحم الناس، ومن لا يرحم الناس لا يرحمه الله. Obboleeyyan kiyya، namni garaan isaa goge، namni rahmata hin qabne، ka namaa garaan laafne، ka horii Rabbi harka isaa jalatti deebisee rahmata hin qabne، ka ilmaan isaa، warra isaa، haadha abbaa isaa، ollaa isaa، obboleeyyanii obboleettii isaatiif rahmata hin qabne، nama Rabbi rahmata isarraa fuudhe. Namni rahmata hin qabne Rabbi rahmata isaan godhu. لا تنزع الرحمة إلا من شقي. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم حديث أبي داود keessatti Rabbi rahmata hin fuudhu jedhan nama shaqiyyirraa malee. Rabbi rahmata garaa keessaan fuudhu، qalbiin goysu jedhan. وقال صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الله من لا يرحم الناس. Rabbi rahmatan godhu jedhan nama rahmata namaan qabne، ka garaa namaan laafne، ka namaan dhukkubsan، ka dhibee namaatiin dhukkubsan، ka beela'uun namaa، dheebotuun namaa، buqqa'uun namaa، gandarra deemuun، suuqirra naanna'uun homaa isatti hin dhaga'amne، ka cidha isaa ta'u Rabbi rahmata isaan godhu jedhan. Obboleessa kiyya ummata Islaamaa، nama rahmata qabu ta'i، Rabbi rahmata sii godha. Garaa namatti laafi، Rabbi sii laafa. Dura mee lubbuma teetiif uummata keetii rahmata godhi. Xaa'an dalage، macsiyarraa fagaadhuun badaan namaa nama lubbuu ufii macsiyaa keessatti dhiisee usee ka rahmatan goone akka waan nama rahmata godhuu fakkaatu. ارحم نفسك، عوضها على الطاعة وسر بها في سبل الخير وطرق السعادة. Lubbuu teetii rahmata godhi، xaa'a irratti، jum'aa jamaa'an، macsiyarraa fagaatuun، karaa khayrii dalaguun، waan si milkeessu، waan har'allee borullee ittiin gammaddu dalaguun lubbuma teetiifuyyuu rahmata godhi. Adaaba boruutirraa nagaya baata، yaaddorraa nagaya baata، fageenya Rabbiitirraa nagaya baata. ارحم أهل بيتك، مرهم بالمعروف وانههم عن المنكر. Eegasii warra mana keetii، haadhaa mana keetii، ilmaan tee ta dhiiraa ta dubraa ittiin hin fattanamin. Jaalalli ibaadatti ajajurraa sin dhoggin، jaalalli jaraa macsiyarraa dhooggu irratti sin kaasin. Kayritti ajaje، macsiyarraa dhoogge. Xaa'aa aadaa jaraa godhi: salaata، soomaa، xaa'aa dalagaa. In kijibinaa، naman hamatinaa، naman tuffatinaa jedhii warra keetillee rahmata godhi. ارحم طلابك كما ترحم أبناءك. Namni ijoollee ambaa Rabbi si jalatti naqe، namni ijoollee ambaa waa barsiiftu، waan feetillee barsiiftu، ijoollee barsiiftu sanii rahmata godhi. In xixin, walin dabarsin, humna ol hin tumin, jalalleen ayyabin. Yoo isiin waa siin jette miidhaa jaraa ittiin dalagin. Waan aadaan taane، waan shari'aan Rabbiin hayyamne aadaan godhachiisin، jaran barsiisin. Irra gaafatamta guyyaa gaafa qiyaamaa fuuldura Rabbii keetii dhaabatte. ارحم جيرانك وكف عنهم أذاك. Waa hila kee warra waliin si waliin qubatee jiraatu، ollaa keetii rahmata godhi. Yoo waa bitatte bishaanin toohadhu، yoo waa kenniteef kenni، yookaan ijoolleen tee ittiin gadi baatee ollaa kee yaaddessin. Uffata haarawaa bitattee dura deemuun، nyaata bareedaa nyaattee jarri ka waan nyaatan hoyyuu hin qabne jara biratti argisiifatuun ollaa kee cinqaan godhin. ارحم ورثة أبيك. Warra abbaa kee dhaalu، warra si dhaalu، obboleeyyan keeti، adaadaa ta'e، eessuma kee، abbeeraa keeti، ilmaan abbeeroo taate، warra rahimummaan Rabbi walitti si hidhe، ka Rabbi sii kennee jara dhooggatee rahmata godhiif. Tola itti ooli. Duniyaa teenirraa، jaaha keetirraa، warra ammallee sitti maxxanu، niitii teetii rahmata godhi. Duniyaa isii karaa maleen irraa nyaatin. Gaafa duraa wayta fuutu waan bareeda gootaaf: uffatarraa، warqirraa، mahrirraa، cidha waliin dalagattanirraa. Eegasii gaafa torbaanii waan san jalaa hannatti jalqabda. In ayyamamusiif duniyaan mahrii kennite harkaa nyaatuun zulmii, harkaa nyaatuun zulmii, harkaa nyaatuun zulmii. Irraan nyaatinaa. كل المسلم على المسلم حرام. Nama Islaamaa Islaama mararrattuu iyyuu haraama jedhan. Dhiiga isaa dhangalaasun، duniyaa isaa jalaa fudhatuun، gurra isaa balleessun jalaan fudhatin waan gaafa duraa isii kenniteef. أحق الشروط أن توفوا به ما استحللتم الفروج. Irra hayxi isin guutuun isin irratti dirqama. Waan gaafa duraa qaama saala dubartii ittiin hallalfattani mahriidha jedhan nabiin keenya. ارحم أخاك. Obboleessa kee ka Islaamaatii rahmata godhi. Namaan hin oodin، namarraan kutamin، naman aybessin، naman xixin، namatti hin boonin. Warra fagootii rahmata godhi. Warra kaluutii rahmata godhe. Zamana keenna nama kaluutiin waliin jiraataniit obboleeyyan, fira, haadhaaf abbaan waliin jiraachuun dadhabame. Zamana firri wal jibbee, ajnabiyyaan namni addaan fagoo wal jaalatu keessa jirra. Rahmanni saniimi, maraafuu rahmata goota. Yoo fira kee ta'e haqa lama sadi sirraa qaba. Yoo ollaa taatan haqa ollummaa, fira yoo silaa firummaa, haqa firummaa, eegasii ammallee haqa obbolummaa isliminnaallee walirraa qabdan. Yoo nama fagoo taate, yoo islaama taate haqa lama, haqa ollummaa, haqa ammallee isliminnaati. Yoo nama biraa taate haqa fol ollummaa walitti qabdan. Nama maraa haqa isaa addaan eegaa. Alaa turiidu an yarhamaka Allah? Yoo nama rahmatan goone, ati Rabbi rahmata sii godhuun barbaaddu, jannata isaa bal'aasan si seensisuun barbaaddu, maa obboleessa keetii rahmatan goone? Inna rahmatallaahi qariibun min almuhsiniin. Rahmanni Rabbii kennaa kaluudha nama gaarii dalagetti jedha. وقال صلى الله عليه وسلم: إنما يرحم الله من عباده الرحماء. ربين كنك رحمة قدو قبروت إساترا ور رحمة قبو في جا. ور رحمة قمني كقران إساقوغا ربي رحمة قدو. الراحمون يرحمهم الرحمن. ور دنيا الرت رحمة نما قدو ربي رحمة قداف. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. إسي ور دجي رحمة ولي قدا، Rabbiin samaa irratti ol ta'e rahmata isinii godha jaa. Aljazaa'u min jinsi lamal. Akka dalaydeen argatta. Yoo rahmata namaa qabaatte rahmata Rabbii argatta, yookaan illee waan ufiin dalagin eessaa fuuta? قال الله في الحديث القدسي، ربي أكن جل حديث قدسي كيستي: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة: يا ابن آدم، مرضت فلم تعدني. Ilma آدم، أن دنيا dhukkubsadhe nan gaafanne jedha Rabbi. قال: يا رب، كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ يا ربي، أكمين si gaafadha dhukkubsattee kee beekee، ati Rabbii caalamaati، maal dhibeen sirraa maltii jedhaan. قال: أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده؟ Hin beeyne ati gabrichi kiyya ebalu dhukkubsatee hin gaafanne? أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده؟ Hin beeytu ati osoo nama san gaafattee gaafasan achitti na argitaan beeytu? Maa gabricha kiyyan gaafatin jedhaan. يا ابن آدم، استطعمتك فلم تطعمني. Ilma aadam jedhaan mallee, duniyaa wayta jirtu balbala si dhaabadhe, ilman natti beela'e, beelan manaa na baase, na nyaachisi siin jedhe, na nyaachisuu na didde jedhaan. قال: يا ربي، وكيف أطعمك وأنت رب العالمين؟ يا ربي، akkamitti si nyaachisa atin beeloyta? Ati guutu, nyaanni hir'ummaa, ati dureessa, akkamiin nyaatta yaa Rabbi, ati Rabbii caalamaati jedhaan. قال: أما علمت أنه استطعمك عبدي فلان؟ Maalin beeytu, hin yaadattu gabrichi kiyya ebalu nyaata sirra barbaade, hin beela'e, beela biyyaa nu baase, ilman nutti beela'e, oola giyyaa nu buqqise, akkana jedhee balbala kee suuqiite, mana kee ka jireenna masjida keessa dhaabatee sitti boo'e، فلم تطعمه، nama san hin nyaachifne ati gaafa san. أما علمت أنك لو أطعمته؟ Hin beeytu ati gaafa san osoo gabricha san nyaachifte، لوجدت ذلك عندي، silaa waan gaafas nyaachifte san har'a na biraa argattaan beeytu jedhan. يا ابن آدم، استسقيتك. Ilma aadam, wayta duniyaa jirtu obaa sirra barbaade, dheebodhe siin jedhin, na dheebisuu, na dheebuu na baasuu diddeya. قال: يا ربي، كيف أسقيك؟ Yaa Rabbi, akkamiin si obaasa وأنت رب العالمين؟ Ati Rabbii caalamaatiin dheebottu, ati dureessa, akkamiin yaa Rabbii kiyya si obaasa jedheen. قال: استسقاك عبدي فلان فلم تسقه. Gabrichi kiyya ebalu in dheebodhe, afaantu na goge, na obaasisiin jedhee, wayta duniyaa jirtun obaafne miya. أما علمت أنك لو سقيته لوجدت ذلك عندي؟ In beeytu ati numanne osoo gaafa san isa obaafte har'a jazaa isaa na bira argita jedhaan. Alaallu haa hubannu, haa beeynu. Nu warri haqa gabaabsine, nu warri haqa namaa rahmata iddoo kennatti kan qabne, haa laallannu. Hadiisa kanarraa haa laallu. Guyyaa qiyaamaa fuuldura Rabbii yoo dhaabannee, waan biraa nu godhuu dhabee rahmatuma ufiitirraa nu kute, maal taana? Rabbi dakanaa nurra ol garagalche. Masjida guyyaa tokkocha nama 20, nama 30 bula. Suuqii teenna nama afur, nama shan, nama 10tu deema. Suuqii teennarra yoo jaraa qoodaa ka oollu taate, wanni gurguran homaan jiran. Nama waa bitataa ol seenurra nama waa nama gaafuu namatti seenuu irra baay'ata. Maal taana? Akkam taana? Akka rahmatan dhabne, akka Rabbi waan jara dhayeessaniin hin dhooyne, dandeennee ufirra haa dabarsinu. Dandeennee nullee akka jaraa san Rabbiin akka balaa saniin nun dhooyne ufirra haa dabarsinu. Wanni haasawamuuf kana, rahmannillee kana, garaa jabaatulleen kana. Ummata Rabbiin nutti garagalche kana akka balaan nurraan buqqaane nagayaan nurraa deebi'an anillee, atillee, innillee sababaa haa taanu. ألا وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير، حبيبنا وشفيعنا ودليلنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.